kam jirtan daawwattoota keenya ani maqaan koo Amaanu'eel Tasfaayeen jedhama. Ganda Daakkaanu'eel keetti hojjetaa misoomaa ganda kanaati. Guyyaarraa akkaataa itti sanyii shunkurtaa qopheessan madabarratti shunkurtaa jallisiitti akkaataatti qopheessan maatii obbo Eezii Dabbaa duraa fi maatiin isaanii haadha warraa isaanii wajjin akkaataa isaaniitti hojjetan waliin ilaallaa na hordofa. Ashamaa akkam jirtu? Ashamaa. Akkam nagaadhaa baroo jirtu? Nagaadhaa. Jirtu akkam jirtu? Nagaadhaa akkam? Jirtuudha. Tole egaa guyyaarraa kana akkaataatti madaba shunkurtaa qopheessan akkaataatti qopheessinu nu affeeruu keessanii fi asumaan immoo beellama keenya kabajanii asitti argamuu keessaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha. Beellama keenya nu dhaabdee dhufuudhaa fi galatoomaa. Tole egaa akkuma isin argaa jiru madaba shunkurtaa kana qopheessuudhaaf isin lamaan keessanuu asitti argamtaniittu wantoota madaba shunkurtaa kana qopheessuudhaaf nu barbaachisan maal fa'aadha? Madaba shunkurtaa lafa shunkurtaa diimaa kana dhaabbachuudhaaf lafa qoonfarree lafa bulleeffachuu qabna. Inni biraas sanyii shunkurtaa diimaa qopheeffachuu qabna. Xaa'oo kan keenyas kan akka madaabaraa qopheeffachuu qabna. Yuuriyaas qopheeffachuu qabna. Tole egaa gaariidha waan isin naaf kaafsanii madaba shunkurtaa diimaa qopheeffachuudhaaf wantoonni nu barbaachisan meeshaaleen nu barbaachisan maal fa'aadha? Meeshaaleen madaba kana kaafachuu irratti nu barbaachisu akaafaa nu barbaachisa, zaaffaa nu barbaachisa, sibaakoo nu barbaachisa, shikaala nu barbaachisa, reekii nu barbaachisa, huuba irratti hafna, daasii irratti kaafna, bisaan maxaccaa nu barbaachisa. Meeshaan keenya inni itti aanu meetira. Meetirri wanti nu barbaachiseefi dheerina madabii keenyaatiif bal'ina isaa ittiin safaradhee safarachuudhaaf nu barbaachisa. Tole egaa meeshaalee madaba shunkurtaa diimaa qopheessuudhaaf nu barbaachisan haala kanaan natti himuun keessan baay'ee namatti tola. Inni biraa madaba keenya kana qopheessuudhaaf wantoonni nu barbaachisan maal inni eenyuun gaafadhu isiniin keessa? Abayyaziid isin deebistu moo an deebisa? Annan deebisa. Sanyii shunkurtii madaba tokkoo fi giraama 50 nu barbaachisa. Inni biraas xaa'oo kiloo giraama 1.5 nu barbaachisa. Yuuriyaa 0.75 nu barbaachisa. Madaba keenya qopheessuu duratti yeroo madaba qopheeffachuu jennu bakka bisaan ga'an jirutti qopheeffachuu qabna madaba keenya. Amma immoo haala kamiin madaba sana qopheessuu akka dandeenyu natti hima? Gaafii baay'eessa nu gaafatte Amaanu'eel. Lafti kan keenya madabni kan keenya yeroo ka'u bahaa fi dhiyaatti ka'a. Akka ganamaa fi galgala bakka aduu argatu. Kanaaf dheerinni isaa immoo 10 garaan isaa 1.20 ta'uu qaba. Inni biraas
kanaafi madanni keenya gedduuni gedduunsa saantimitira shantama ta'uu qaba. Madamni keenya lafarra ol ka'iinni isaa seentimiitira 20 ta'uu qaba. Ani madaba Kenya kaso duwar. Madaba keessan haala bareedaa ta'een kaafattaniittu amma immoo madabarratti akka kamiin sarara keessan baafachuu akka dandeessan mee na agarsiisuu dandeessu? Akkuma ati jette madaba kan keenya kaafanneerraa madabarratti sarara saantii 10-10 baafnee jenna. Haala bareedaa ta'een madaba kaafattan irratti sarara baafattaniitti. Amma sanyii facaasuudhaaf immoo kana booda maal gootu? Gadi fageenyi sarara keenyaa saantimeetira 10 yuuriyaa fi xaa'oo wal magnee keessatti buufnee biyyoo irratti deebifna. Erga biyyoo irratti deebifneen booda sanyii kan keenya irra buufnee biyyoo irra deebifna. Tole haaluma amma jettaniin xaa'oo fi sanyii keessan mee facaasaatiin agarsiisa.
Mali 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 mala kanamiti akanamiti mal malo jeta mari akakana ngodamu ngoda mari erga sarara ba fattani sarara ke samba fattani sarara basu mali barbaachi se faidan sarara jalkaba erga tawo ke san bu fattani bodde sanyin sun akani dake da kallati dan tawar gatu sarara kenyan fayyadamu kam kanaka gotan kunamma sarari sanyin suni fi tawon su wal argatan jiru wacce ka kanat mali fi kanin faidan tawo akata sanyin suni tigudachu dandau nyata dabalata ta e sanyi sana wan fayyadu kallati majal qaba sanyi tawo sana bustanin irade bitani sanyi erga buftani sana amboda akuma silati akani wal argachu dandau kallati dan biyo sana irade bistochu kunimmo kanin fayyadu fi lamfa omisha famitumma kenya dabalu daf kana males araman akka aramat wachu amnu fayyada achu inukun sararatu am bikile jiruf bikilan su ille akanni guddina sirri guddatu nu fayyada achu isa kana fa ali ufisa isa yoki nakatan biyoni rede bisan akuma jalqaba tawo sanar biyo de bisaniti kubala mana kaka natir rede bistu achu difama ga ati akuma tinu njette amma de bineti ji kubala man biyo itti de bineti ji uwimna ega madaba kafattani hala kanan sanyi kesanis taos facaftani tu sararaba fattani gatti facaftani jirtu baaye nemati tola kanattanse mo kanjiru enyutu natti agarsisu danda anata sitta agarsis tahu da uba asrafane bishan itneku kolega madaba kenya hala kanan ko pe fannera garu faidan hatimana fi yokin mo faidan hatimana fa bamana wajjino jechu mali dame enyun na tin sin kefa hatimana fi bamana wolin ojjetu sa faida gudda qaba tokko yaro kusata lamma fa sa mo akan daddamne goda tigira wontini wajjemu akai tiga fatamma wajjini wakanni tigira nigramo qabeenya nu qabno sanarratti wolqita akkanu murteessinu nu taasisa kanaafu faatimanaaf baammana wolino jechuun faayidaa guddaa nu qaba tole yeroo keessan arsaa gootanii haala kanaan gaaffiiwwan ansin gaafadheef deebinaa laattanii hojii bareedaa akka kanaa hojjechuu keessaniif guddaa galatoomaan isiniin jedha isinillee galatoomaa Oh, my God.